Arree Daarektara keenyaas dabalatee maanejmentii OMN fi kanneen sagantaa tana kallattiidhaan qilleensarraan hordoftan hundaanuu baga waggaa shanaffaa hundeeffama OMN nu ga'e isiniin ga'een isiniin ja'a. Bakkuma feetettuu yeroo fedhees ta'u barbaachisummaan miidiyaadhaa bara kanatti kan wal nama gaafachiisuu miti. Kan wal nama gaafachiisu yoo jiraate jaarraa informeeshiniidhaa kana keessatti miidiyaa dhabuun hangam takka akka nama miidhu xiinxaluudha. Baroowwan 50 dabraniif uummanni Oromoo haa xiqqaatu haa guddatu bifa jaarameen bifa bittinnaa'een qabsoorra ture. Haa ta'u immoo qabsoon Oromoodhaa galma ga'u osoo hin gahin nutti dheerattee as geesseeti jirti. Sababni itti dheeratanii fi hanqinni miidiyaa qabsoon teenya qabu tokko miidiyaa akka ta'e kan itti dhaqqabne yeroo gabaabaa keessatti. OMNs kan hundaa'e akeeka kanarraa ka'uudhaan hoggaa ta'u bara kana keessatti miidiyaa argachuun hangam takka keessumattuu saba qabsoorra jiru kan akka Oromoodhaatiif hangam takka barbaachisaa akka ta'e OMN ol ragaan hin jiru. Maaliif yoo jenne osoo OMN hundaawin gara waggaa 10tiif biyya tanaan ala tureetiin ture. Awurooppaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa, biyya Arabaattis naanneetiin ture. Bakkatti Oromoon hundi osoo naannoo fi kutaadhaan wal hin finne itti argamtu yoon isin kijibe malee ani hin agarre. Kaniin Oromoo hunda bakka takkatti arkee Minisootaadhaatti waggaa 4 irraa gaafa OMN hundaa'u qofa. Kunis miidiyaa OMN akka meeshaa qabsoo tokkotti qabsoo bilisummaa Oromoo shaffisuu qofa osoo hin ta'in akka sansalataatti Oromoo walitti hidhuudhaa fi tokkummaa Oromoo keessatti qoonni inni ta'e laafa akka hin ta'in ragaa bahaaf. OMN karaan isaa labbaan turre. Hanguma ummanni keenya hamuunaa fi jaalalaadhaan eeggatu takka diinnan keenya qawwee caalaa OMN sodaatan turan. Waan kana ta'eef nuti alatti qilleensarratti jaam godhamnaa isin asii mana diishtinirraa buqqaasan ka waggaa caqasee harqamees qabameeti qilixxoo gala. Kana qofalleen turre malaggaan OMN wayita jaam godhamnee saatalaaytii irraa buune hunda bahii takkaa'uu maallaqa hin barbaachifne karoora keessan jire baasuudhaaf dirqamuudhaan nu gargaarsa ummataa malee galii mataa isaan qabne malaggaa guddaadha ture. Haa ta'u malee immoo ummanni Oromoo faayidaa isaa waan beekuuf itti amanuuf wayita akkas mudanne hundatti nu bira dhaabbachuudhaan waan asii nu ga'aniif hunda dura akka miseensa boordii OMN'tti arrara dhaabbadhee diiyaaspooraa Oromoodhaa kanneen biyya tanaan ala jiran hundumaa'uu arraan tana guyyaa kanaan qooda isaaniitiif galatoonfachuun barbaada. Isaan qofa osoo hin ta'in wayita jaam godhamnee qilleensarraa darbamne hunda qilleensarratti ariitiidhaan nu deebisanii qeeroo gidduutti neetworkii taanee akka hojjannu kan nu taasisan daayirektara keenyaas dabalatee miseensota maanejmentii OMNs galatoonfachuun barbaada. Nu hunda daran ammoo qeeroodhaa fi ummata Oromoo kan Oromiyaa bira dabree Itoophiyaa bilisoomse akkaan itti galatoonfadhu qabu galanni keessan an osoo lubbuudhaan dabree isin galanni keessan isinii katabamu ta'ee arreef hin qusadhu. Mootummaa Oromoo kan arraan tan Itoophiyaa bulchuus xaxoo seeraa kan akka jaarmiyoon akka OMN biyya keessan seenne ugguru kukkutuudhaan haala waan mijjeesseef osoo hin galatoonfanne bira dabruun barbaadu.
OMN gaa qabsoolee akkanaa keessa dabree injifannoodhaan biyya galuus hojiinsaa xumuramte jechuudha miti. Kunis maal jechuudha? Uummanni Oromoo qabsoo bilisummaadhaati injifannoodhaan xumure malee gabrummaa jalaa bilisa bahe malee hiyyummaa jalaa bilisa hin baane. Hiyyummaa jalaa bilisa bahuuf uummanni Oromoo qabsoo hammarraa godhe caalaa qabsaa'utu irraa eegama. Hiyyummaa qofaa miti. Gara hawaasummaatiin, gara siyaasaatiinis dimookiraasii Oromiyaadhaan lafa qabsiisuudhaaf qabsoo hedduudhaatu eeggata. Kana hunda keessattuu OMN akkuma arraan duraatti ijaaf gurra uummataa ta'ee uummata keenya